ati maallaqa hin qabdu hiyyeessa yoo maallaqa fiddaa dalee dullee maallaqa argataa hin jirtu ilmaanteen irraa qabi jetteen itti gattee bira tartee jirti deemaa jirti amma karaa isiin haa ta'u nama biraatti walii galtee deemaa jirti kun ammaa kanaa walii galtee wal jaallatanii jiranii waan godhuun qabu ka dirqama isaatti kun ilmaan fi guddifachaa jira taphachaa kokkofalchiisaa guddifachaa jira kunoo gara kaaniin ammoo qayyoomiyaatti dalagachaa gara kaaniin waan jarri taphatan tolchaa fi jireenya hama keessa dabree jiru guddifachaa jira maashaallah barsiifachallee jira gara kaaniin ammoo tuyyu kun jiru akkana keessa taa'ee ilmaan isaa guddifachaa jira ilmaan xiqqoo guddatanii kun amma ammoo yuunivarsiitii deemaa jiranii waaw maashaallah ilmaan isaanii guddatanii amma boo'ichaan gaggeessa jira gara yuunivarsiitiidha kun dacha'anii jiranii kun taphataa kun ammoo tuyyuu bakka waan adda addaa ta'anii fi dacha'anii siin kun akkana taatee deebitee jirti jireenya addunyaa guyyaa tokko oli guyyaa tokko gati.